jirtu. Hin dhagaamu gama sana warri Ameerikaa hin dhagaamu jechaa jirtu. Jecha Haacaaluu Hundeessaati. Abbootiin amantaa haadholiin abbooliin keessummoonni asitti argamtan hiriyoonni Hacee biyya keessaa fi alaa uummanni addunyaa irra jirtan qeerroo fi qarreen daa'imman kaadhimamtoonni fi injifattoonni badhaasa Haacaaluu Hundeessaa marsaa sadaffaa tamsaasa kallattiin nu hordoftan dhugaa Hacee obsaan waaqa irraa eeggachaa jirru hundi keessan maqaa jaalallee koo ijoollummaa amanamaa qulqulluu abbaa ijoollee koo bara dargaggummaa abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye abbaa warraa koo hanga dhumaa akka laphee guutuun warra isa jaalatu akkasumas isa goomatu fuuldura dhaabbadhu na godhee goota jaalalaa darbeellee kan hunda caalu qoricha asumee fi as dhihoo seenaa dabee sirreessee dhugaa nu barsiisee Haacaaluu Hundeessaatiin baga nagaan dhuftan baga guyyaa kanaan nu ga'e anaa dhufuun jedha. Hacee koo anii fi ijoolleen kee yaaddoo kee irraa kan hafe nagaa jirra. Galata Waaqaa ijoolleen keenyas guddataniiru. Wantoonni baachuu hin dandeenye baay'een jiraatullee akka ati naan jettu Waaqayyo hin dandeessisuuf namaaf hin kennu akka arjummaa isaatti keessa darbus jiruu koo keessatti Waaqa gaditti yeroo mara waan na wajjin jirtuuf ani guutuudha. Hacee koo waggaa 4 guutuu hin dhuftaa kee malee hin hafta jedhee hin beeku. Ati yoo dhufuu baattes karaan sirraa fagaate illee amman si bira dhufutti si yaada. Hacee koo warri dhugaa kee nyaatanii dhiiga kee dhuganii dhugaa kee yoom akka baasan beekuu baadhus warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii warri xiqqaa hanga guddaa waa'ee ajjeechaa kee beekan dhugaa kee irra ciisan uffata keessatti kan maraatan gaaddidduu isaaniin kan rifatan kan dhaabbitti du'an jiruu fi jiraachuun kan jalaa badee nagaa akka hin qabaanne halkanii fi guyyaa akka boqonnaa hin arganne sirriitti beeku. Hacee koo hacee ajjeesnee kaayyoon keenya nuuf milkaa'a jedhanii yaadan ummata abdii kutachiifna jechuun ofii abdii kutatan ummata miliyoonaan lakkaa'amu keessattuu daa'imman reefuu dhalattu keessatti siidaa taatee onnee keessa akka jirtu yeroo beekan kan maraatan manni haa lakkaa'u. Yaa warra gantuu fi yartuu kan Waaqayyo kabaje namni uumaa gochuu hin danda'u. Hacee koo waan lafa kanaa silaatuu beekta. Fakkeessuu fi fakkaachuun kan guutamedha. Lafa yeroodhaaf irra jiraannu kanarratti maaf dubbattanaan jedhu akkamittan dubbii dhiisaa maaf gaafattanaan jedhu akkamittan gaafii dhiisaa. Hacee koo sin dhabee dhugaa keetu badee utubaa kootu jigee mana kootu diigame agartuu kootu badee ijoollummaa koon dhabee gaafii ijoollee keen deebisuu dadhabee kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabee. Kan siniif hin galletu anaaf galuu didee waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fidee garaadhaaf jiraachuun onnee keessan miidhee sodaa keessanitu naaf galuu didee namni akkamitti of dhokatee miira isaa sobee jiraataa dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filataa dhugaatu isin jidduu jira of sobuun isin baasu beekaa dhugaa Hacee dhoksuun keessan har'as borus gara fuulduraas inuma isin diiga. Hundi inuma ta'a guyyuma eeggataa baay'een biyyee ta'ee biyyee dhuma nyaataa kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbataa hin bubbula malee Hacee koo dhugaan kee yoom dhokata. Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti yeroo darbes dubbadheeraa ammas nan dubbadhaa amma dhugaan isaa ba'utti dubbii koo hin dhiisu. Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti mootummaan isaa ta'u warri miti mootummaa dhugaa Hacee warri beektan nu baasa. Ajjeesaa fi ajjeesisaa isaa seeraaf nuuf dhiyeessa qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessa ribxanii taa'uun keessan nama gumaa ta'uu keessan nuuf ibsa. Hacee koo silaa yoona osoo si taate boolla meeqa qottee muka meeqa baate dhugaa barbaachuudhaaf meeqa kuftee kaate gootummaa namummaa ofitti amanamummaa dhugummaa waa'ee baay'ee nu agarsiistee nu barsiiste. Kan siif kaatu hin jiru Hacee koo mammarattee ciistee nuun ibidda saafaa keessatti nu dhiiste.
Bobaanee hin dhaamnu gubannee hin dhumnu sidhamne irra jennee abdii hin kutannu hacee koo nuuf beeki yeroo hunda akkasi jaalannu akkasi kabajnu akkasitti boonnu. Hacee koo anaan na ajjeesu biyyittiin garuu nagaa hin argattu akkuma naan jettee erga ati dabartee waan ta'aa jirruu fi waan taanee fi waan ta'aa jirru hundi keessan ni beektu. Hacee koo dubbadhee infitu waan lafa kanaa na dhaggeeffadhu waanuma xiqqoon dabala. Guyyaa silaan dhuftu biyya biraa jirtaa qaamaan sin argadhu fagaattee deemteetta yaadaa fi qalbiin abjuun na waliin jirta. Kan si ajjeesanirra maqaa si balleessuuf micayyoo ergamtuu isaanii bilisa baasuuf waa baay'ee godhanii dhugaa kee dhoksuuf hacee manaa fuutee baate jedhanii basaastota isaaniin dhugaa haguuganii ajandaa hin jirreen olola oofanii warri ofii salphoo si se'anii maqaa kee xureessuuf bu'anii ka'anii. Hacee koo kan baatu ganama kan galtu galgala dhuftaa keen eegaa balbalan ilaalaa garaan na rifataa onneen na dhahataa mirri sodaanatti namni qaamni na hollata. Bilbilli keen ka'u rukutamee keen dhagahee yeroo na labahu. Lafatu naan maree amanuun dadhabee ol seenee gadi bahus sagalee keen dhabee ati diriirteetta hacee koo fuulli kee gammachuun guutame. Riba keessa jirta jedheen si kaasuuf muddame kaaseen si hammadhe morma keettan marame awwaachuu dadhabde iyyee si waamullee nagattee deemta jedhee ammallee namanne. Maal jettee hacee koo jechi kee ni dhuma wabuu milkuu giiftuu uummata keetiif dhaamsi kee maaluma waan nu dhaammee deeme warri ajjeesistanii fi warri ajjeestan nutti hima waan gootanii fi waan gosistan isinumatu harkaa qaba. Hacee koo booyee sin deebisu iyyuu sin hambisu nutu si ta'e situ nuun miidhame miidhaa midhaan nyaannee miidhamnee muuxanne dhugaa kee baasurraa ukkaamamnee hafne dhugaa sobaan dhuguun dhiigaan dhiquun hacee ajjeesanii boqonnaa argachuun akka hin taane beekaa ribanii jiraachuun. Warri hacee ajjeestanii fi ajjeesistan dhugaa hacee qeerroo fi qarree lola dhiiga hacee qeerroo fi qarree lolaastan umurii keessan guutuu isin haa eeyyisiisu wal isin haa nyaachisu. Hacee koo qulqulluu taliilaa hin booroftuati qulqulluu amanamaa hin moofoftuati muu warra si nyaateef warra gantuuf yartuu taa'anii ka'anis gaaddidduu isaanii rifatu. Hin bade naan jedhu kan badan isaanii hin hafe naan jedhu kan hafetu isaanii isaanoo hin jiran dhiiga kee dhuganii si dhoksina jedhanii ofii dhokatanii mul'ata dhugoome ifarraan kaasanii. Naafifi hacee koo wabuu milkuu giiftuu keessattan si argaa uummata kees dabalateetoo. Anis nan jiraadha abdii si godheetoo asumeef as dhihoon haftu boqonnaa dhabdeetoo. Naakoottuu hacee koo si keessattan of argaa abdii horadheetoo. Siinan kabajame anaaf eenyummaa koo amman si bira dhufutti si yaada goota koo. Hacee koo karaa dheeraatu na hafee kan fuuldura koo taa'u duubatti garagaree bookee fi tafkii hin lakkaa'u jettee karaa dheeraa nuuf dhiistee deemte irra deemuuf maqaa keetiin faawundeeshiniin erga dhaabbatee waggaa 3 yoo ta'u hojiin hanga ammaatti hojjetame akkuma jirutti ta'ee gara fuulduraattis cimsinee akka hojjannuu fi uummanni ati jaalattuu fi isaan si jaalatan akka faawundeeshinii kee deeggaran abdiin qaba. Anis hangan jirutti imaanaan itti dhiistee deemte akkan bakkaan ga'u fedha waaqaa naaf haa ta'u. Hacee koo har'a aartii ati keessa dabartee deemtee quuqama uummata kee itti ibsachaa turtee jajjabeessuu fi arjummaa fi gara laafummaa kee nutti dhiistee kennata yookaan leegaasii kee itti fufsiisuuf waggaa waggaan badhaasa maqaa keetiin qopheessuun akkasumas warroota hojii hin dagatamne aartii Oromoo keessatti hojjetanii darban yaadachuuf akka namaatti osoo hin taane akka fedha waaqaatti marsaa 3ffaarra geenyeerra. Ati akka odaa taatee si jalatti walitti qabamnee sagantaa qophii irratti hirmaachuuf keessummoonni kee fi jaalattoonni kee na eegaa jiru waan ta'eef hacee koo gara isaanittan darba. Dorgomtoonni fi injifattoonni badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa 3ffaa irra deebi'uun baga nagaan dhuftan anaa dhufuun jedha. Milkaa'inaa fi
miidhagina sagantaa kanaaf gahee guddaa kan qabdan boordiin faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa koreen badhaasa Hacaaluu Hundeessaa akkasumas hojjettoonni hundi keessan galatoomaan jedha isinillee na galateeffadha. Sponsaroonni keenya Baankii Awaash, Inshuraansii Awaash, Baankii Oromiyaa, Baankii Kooppii yookaan Gamtaa Oromiyaa jechuudha. Dhaabbata Coca-Cola akkasumas hoteela Skylight baay'ee galatoomaa jechuun barbaada isinis na galateeffadha. Asumarratti waltajjii akkasitti bareedu kana miidhagaa kana kan nu hojjettan warra isteejii kana nu hojjettaniifillee galatoomaan jedha isinis na galateeffadha. Walumaa galatti waaqaa fi aceekootti aanuudhaan osoo isin hin jirre sagantaan kun akka hin milkoofne hin beekama. Namoonni humnaan yaadaan beekumsaan qabeenyaan nu deeggartan gara fuulduraas nu deeggaruu yaaddan galatoomaan jedha. Faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa warri gargaaruu barbaadan karaa 7855 irratti ookee jettanii erguudhaan guyyaa guyyaatti qarshii tokko akka nu arjoomtan jennaasumaan jechuudha. Namoonni biyya keessaa fi biyya alaatti yaadannoo hacee bakka adda addaatti kabajan hundi keessan galatoomaa seenaan isin haa yaadatun jedha. Akka namaatti osoo hin taane akka waaqaatti nama waggaa dhufuu nuunaa jedhu. Waaqaa fi hacee kootti aanee akkan biyya alaa deemuu fiilmii hacee hojjechuudhaan faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa gargaaruudhaan bu'aa bahii guddaa keessa darbuun haala mijeessuun Dr. Awwal Abdoo fi waa'eelawwan isaanii maqaa hacee kootiin galatoomaan isaaniin jedha isinis na galateeffadha. Guyyaan isin bira dhufe kaasee hangam biyyatti deebi'utti isteeta adda addaa irra yeroon deemu simannaa naa gooftaniif sagantaa qopheessitaniif sagantaa qophaa'e irratti argamtan jaalala haceef qabdan naaf ibsitan hundi keessan maqaa hacee kootiin galatoomaan jedha. Deemsa jilbiibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'e dhaabbadheen deema har'as dhaabbata naaf ta'e. Teessoo ulfina dhaddacha koo quluuf hiraaranarraa guca jireenya kootiiti ati abbaa dhugaa fi karraa si'iin naasonaa'ee tole milkiin kakoo situ naaf badhaasee wabii jireenya koo galatoomii abbaa wabii galatoomii. Dhumarratti har'as nan jedha. Boros nan jedha gara fuulduraas nan jedha. Dhugaan hacee koon baane hundi keessan amantii qabdaniin xinnaan guddaan abbootiin hundi keessan akka dhugaan hacee koonaa ba'u waaqa naa kadhaan jedha.